Keessa. Abbichuun beekaa Oromooti. Abbichuun hayyuu Oromoo keenyaati. Abbichuun ija uummata Oromooti. Ija uummata Oromooti. Galatoomaa jechaa, ani jiraataadhuma magaalaa Algeetii kanan jiraadhu, asuma naannoo gabaa Jimaataati. Maqaan koo Gammachuu Tarfaan jedhama. Akkuma isin ilaaltanii qaama kanaanii akkasittiin kana fakkaadhe, wanta naaf godhameef naaf kenname kana ilaalchisee har'a isin duukaa itoo Deeggarsa paartii badhaadhinaa Dooktar Abiyyiin deeggaruudhaaf supheerraarraa namoota argee dhuman duukaa bu'ee gammadee tan dhufe. Wanti har'a addanatti akkan argamu godhee fi wanti akkani kana deeggaru godhee, Dooktar Abiyyi amantiidhaan kan nama adda hin baafne, sanyiidhaan nama adda hin baafne, nama guddinaaf halkanii guyyaa hojjetu, sa'aatii 24 boqonnaa malee nama hojjetu, uummata keenya hin ceesisaa, biyya keenya hin guddisaa, isa qabanneeti hiyyuma keessa gara badhaadhinaatti, gara guddinaatti hin baana jedheen akka itti namana wanta ta'eef mootota. Argee kanatti kan nu baanee fi deeggarsa muummicha ministeeraa Dr. Abiy Ahimadiin deeggaruu baane. Yemmitti baanu kan ammoo dirqisiisamne yookaan immoo giddiidhaan itoo hin taane, fedha keenyaan bu'aa Abbichuun kun yookaan muummichi ministeeraa kun biyyattii kana dalagee keessa keenya quuqamuudhaan deeggaruuf baane. Kunis maa inni eggi muummichi ministeeraa kun gara biyya keenya diinni odeessu homaayyuu jechuu miti. Inni guddaan kaayyoon keenya wal loltaatu hin taane, wal jibbuutu hin taane, wal ta'e daamuudha. Paartii badhaadhinaa wajjiniin imalli biyyi keenya jalqabdee galmaan ga'uudhaaf yoomiyyuu kan booddeetti hin deebineef kan paarticha deeggarru ta'uu keenya mirkaneessuudhaaf jechuudha kan itti argamneef. Badhaadhinni waan baay'ee jijjiiramni jirachaadha paartii badhaadhinaa kanaan, boris ta'u waan baay'ee eegnacha. Kanaaf Abbichuu immoo eenyuyyuu ani yoomuu seexanni morme malee eenyuyyuu morma dheessi yaadu. Nuyi boriif ta'anittis paartii badhaadhinaa kana deggerree amma dhumaattiyyuu jaraa wajjin jirra. Injifannoon kulaan galmaan hundi kan itti dinqisiifatamu guyyaan isaa har'a. Akkuma kutaa biyyattii garaa garaa keessatti kabajamaa jiru. Paartii badhaadhinaa kana wajjin inuma jirrachaadha. Qabsoon keenya paartii badhaadhinaatii wajjin. Abbichuun! Abbichuun! Agartuu! Agartuu! Qaroo! Qaroo! Ilmaan! Ilmaan! Oromooti! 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 Abdii guddaadhaan nuu baasa. Yeroo darbe magaalaa Mattuu dhufee. Isaa jibbiinsaa miidiyaa adda addaatiin yookaan Saayikilii fe'achaa warri tasgabbeessaa. Abbichuun! Abbichuun!